Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caalaa mokkoramu gahe waa'ee keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caalaa mokkoramu gahe waa'ee keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Gahe waa'ee keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Bismillaahi dhaan eegalaa maqaa isaatiin qabu caalaa. Akkuma gaafa awwala arras gargaarsa kajeelaa. Gargaarsa keeti yaa Mawlaa bobba'eetiin alaa galaa. Kanaaf yoomuu waa haajamnaan yaadaan samii tol qajeelaa. Si kajeela kulli yeroo ani yoomuu mee amma nuuf alaalamu. نحمدك يا إلهي أنت يا عظيم الجاه Gooftaan haqaasih wallaahi uumaan dachii fi samaa'ii. Kawaan jidduu jaraa suume diqqaa guddaas maraa tahee. Yaa Ilaahii waan dadhabne meenas muraadaan nagahee. Meenaa tahi irkoo itti irkadhu yoomuu mee amma nuuf alaalamu. Eega maqaa Rabbii kaase faaruu Rabbii itti aanse. Ergamaa aalama hundaa nabiyyii keenyatti aanse sallallahu alaihi wasallam. Aalifa sabaa isaanii warra diinii kanaaf tumse. Hundaa hordoftoota isaanii warra millaasaa jabeesse. Salaataa fi salaama isaa irratti haa buusu roobse. Deddeebise itti haa buusu hakiimuun mee amma nuuf alaalamu. Assalaamu alaykum isin martuu yaa obbolaa. Kan jiruun gargar fagaanne iddoo maraa kan halaalaa. Namni umriin har'a geettan warri jirtan biyya alaa. Kan biyya keessas jiraattan ka baadiyyaaf ka magaalaa. Baga umriin har'a geettan isin kaahee Rabba laalaan. Kan saa tola Rahmaan siniif arjoomu mee amma nuuf alaalamu. Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caalaa mokkoramu gahe waa'ee keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Gahe waa'ee keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Muslimtootiin kaabaaf kibbaa marti keessa yaa ahbaabaa. Inni dheeraa fi gabaabaan inni laafaan inni jabaan. Warri umriin har'a geettan jarri jirtan dachii gubbaa. Du'a namuu irraan oolu kamaan guddoof ka shabaabaa. Beellamni isaa dhufee gennaan guyyaa tokko isa qabaa. Hanganaaf maaliif gowwoome ibaadaarraa maa daddabaa. Jiruun duniyaa gabaabduudha maaliif Rabbi isaa wal dhabaa. Maaf kasaba hojii isaan baafne yoomu mee amma nuuf alaalamu. Obboleettiif obboleessa warri har'aa fi kaleessa. Jarri diinii kanaaf yaadu hunda jiruuf jireenya isaa. Guyyaan isaanii dhufee gennaan kafe'atan duniyaa keessa. Rabbi isaan haa qubsiisu jannata isaa firdoos keessa. Rahmaan isaan haa taasisu gooftaan kiyyaanni dureessa. مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Gooftaa haqaa nuuf fedhisaa wajji kaafamuu mee amma nuuf alaalamuu. Urjii lafaa ulamaa'i warra rabbiif tahan daa'e bebbeekamoo isaan beeke warri dachii fi samaa'e. Murtiin rabbii ka dur tare dhufee gennaan guyyaa maayee ka'eeti waamsaa waate namuu hin ooluu dhagahee. Yaa darasaa ilmi bartu dafee irraa nuu qara'ee irraa diinii barii dhaali boru bakka isaanii nu bu'ee. Mee qophaahe argaa jirtaa waan as deemu mee amma nuuf alaalamu. Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caala mokkoramu gahe waa'een keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Yaa Ilaahi yaa Allahu Rabbii homtuun dhibne waahu biraan jiraadhu nasrii kee warra diiniitti laffa'u warra ifaajee barate arras barsiisuuf bobba'u ulamaa'ii diin barsiisu baddaaf gammoojjii kataa'u jiruuf jireenyaan filanne diiniif kan inni yaaddahu teessoo lafaa hin filatu iddoo bareeda akka taa'u kaayoon isaa kanaa miti diin facaasee biyyaan gahu umrii isaanii nu dheeressi gahiif muraada maraahu silaa namuu du'an oolu duniyaa tanarraa bobba'uun ilmaan teennaa diin barsiisi nuuf taasis kan fiixa bahu kabaratee ilmi dhaale bor bakka isaanii nu bu'u gaafa isaan godaanani dhufee dukkanni nu bu'u gaafa isaan godaananiin dhufee dukkanni nu bu'u diin baratee if qopheesse ifaa dachii kanuuf tahu ka arrasaan nuuf saamate ilmi irraa nu qara'u yaa Allahu nu baas rakkoo nu tas deemu mee amma nuuf alaalamu. Naa dhagayaa yaa obboleessa kan bahaa fi dhihateessaan fakkeenyarraa waa fudhanna seenaa gaarii qabnu keessa seenaa gaarii ulamaa'i rijaala diinii gameessa goota jiruuf jireenyasa diiniif ifaajan kaleessa sheeka sheekota hedduutti baalee bahaa isin geessa Sheek Awwalii Sheek Muhammad guutuun maqaa dhalootasaa Sheek Awwal sadeetiin beekamu namuu qabdu gurra keessa hanga duniyaa gubbaa jira diinii barsiisan kaleessa. Duuti silaa naman dhiiftu waamnaan awwaatan waamsasaa Rabbi isaan haa qubsiisu jannata isaa firdoos keessa. Rawdatun min riyaadil janna haa taasisuuf qabrii keessa. Allahumma aamin yaa Rabbi Khaaliqa koo yaa dureessa hin dandeessa jannataan haa badhaafamu mee amma nuuf haa laalamu. Namni ufii waa barate taanaaniin seena qabeessa bu'aa buusee waa fayyade seenaa gaggaarii galmeessa. Kana biraa tarkaanfate maqaa biyyaatu waamsisa. Ilmi barsiise dhaalchise fuula duraaf waa qopheessa. Tanaaf dubbiin ani deemuuf waan haasawaa jiru keessa. Yaa xalabaa halqaa keessa jirtan biyyoo mara keessa. Qilleensarraan sin lallabaa dhaamsa kan koo naa dhageessa. Sin haageettuu yaamsi kan koo gaara baateetiniin buute. Gaara baateetiniin buute sululaa fi laggeen ceete. Karaa dheeraa qaxxaamurte iddoo isin jirtan keessa. Bootaa tahee jiruun keessan magaalaaf baadiyyaa keessa. Fakkeenya gaarii argannaan ka'eetti seenee barreessa. Kan dhagahee silaa beeka kan dhagahin dhageessisa. Jedheetinii wanna yaadeef haa jabaatu hamileensa. Himmaas jabeessa xalabaa ilmii baruu kamuu mee amma nuuf haa laalamu. Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caalaa mokkoramu gahe waa'een keenya Rahmaan mee amma nuuf haa laalamu. Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caalaa mokkoramu gahe waa'een keenya Rahmaan mee amma nuuf haa laalamu. Gahe waa'een keenya Rahmaan mee amma nuuf haa laalamu. Namuun ooluu asii ka'u gaafa guyyaan isaa gahu. Rahmaani mootiin abadi inni zalaalamii taa'u. Nama diiniitti ifaaje seenaan isaa moofusaa'u. Duniyaa gubbaatti saafafa taarikni yoomuu mi'aahu. Sheek awwal sadee kan darasaan irraa baree gargar yaa'u. Irraa bareetiin barsiisuuf qubsiifameetiin kataa'u. Gaafa isaan akiramnaan halkaan isaanii qullaa ta'u. Darasammaan isaan barsiisan isaan irraa kaqara'u. Sheekamaa qaa ta'anii bakka isaanii nama bu'u. Nama dursee irraa bare eegas barsiisuu danda'u. Rabbi isaan haa gargaaru muraada isaanii isaa gahu. Gufuuf gufaata tuulame waan isaanitti yaadatahu. Minal jinnaati wannaasi martuu jalaa haa buqqa'u. Haa manca'u wanni isaan dhibuu kamu. Mee amma nuuf haa laalamu. Arras ilmiin akka ofiitti kunoo itti fuftee jirti. Ganda sadeessan keessatti qara'amaatiin hin jirti. Asumaan dhaamsa dabarsa xalabaa diinii hundatti. Feenaan dhayteetiin baratu halkaan akkuma duriiti. Qajeelitti Khaaliqni siif haa arjoomu. Mee amma nuuf haa laalamu. Sheekha barsiisaa jiraniif xalabaa isaan bira teessu. Tokko irraan hambisini Rabbi maraa milkeessu. Ilmii ikhlaasaan guutamte Rabbi isaan haa badhaasu. Aamin jedheef yaa Muslima, sagalee koo na dhageessu haa milkeessu. Huwa arrahmaanu arrahiimu, mee ammanuuf haa laalamu. Naaf hubadhaa obbolaa koo, kana wanni kaasifanii barnoota diinii dubbadhe xalabaatti waa dhaamnaanii. Ulamaa'ii nuuf zaamadha, diin irraa baaraa jennaanii, sheeka waliinis yaadannaan dhiise barruu qalamaanii. Achumaan barbaadu seene seenaa isaanii bilbilaanii, isaan booddeedhaan maal tahe majlisin isaan barsiisanii? Xalabaan isaan dur barsiisan ka arras achi jiranii, maqaan isaanii ammaa hafu turruu wal garra ijaanii. Yaada gaarii naa gumaachan ani isaan gaafannaani, Rabbi isaaniif haa guutu yaada muraada isaanii. Yaa Rahmaani, nuu fedhii fi badhaafamuu, mee amma nuuf haa laalamu. Ulamaa'ii hedduu jira kan fudhannu fakkeenyarraa, kakka Sheek Muhammad Shufeera, ulamaa'ii seenaa dheeraa. Ka gaafa isaan akiraman xaalibni bootaa bu'erraa, oduu isaaniin odeeffanne fakkeenyumaaf tuqee irraa. Yeroon kootiis naan eeyyamu, gara dhumaa deemee jira. Baay'ee xaalib nuuf qopheesse bakka bu'uu sheeka isaarraa. Fakkeenyaaf yoo kaafne laalle, gaafa hajjiif deeman biraa, kabiira isaatti dhiifata haga dhaqee galuu irraa. Walumarraa ilmiin silaa kadhaalamu, mee ammanuuf haa laalamu. Yoo ulamaa hin baay'atu, biyya hamtuun hin argatu. Babal'atee daddaraare dharri diinii hin dhuunfatu. Gaafa galteen kamuu dhufte walirraa bootaa dhaabatu. Ka'ee nageelletti deema gannaaleennaa wajji ceetu. Gaaf Sheek Jaylaanii Adaano zaalimtootiin qabdee hiitu. Gaafa isiin barnoota din silaa biyyaa balleessitu. Guyyaa isiin halqaasaanii cuftee xalaabaa facaaftu. Sheek Ayyuubtu bakka bu'e taasise akka barattu. Itti fufeetiin barsiise hanga nasriin isaaniif dhuftu. Hanga murtiin Rabbiin bira bahiitiin isaaniif muramtu. Sheek Ayyuubutu taasisan ilmiin akka baramu, mee ammanuuf haa laalamu. Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caalaa mokkoramu, gahe waa'een keenya Rahmaan, mee ammanuuf haa laalamu. Yaa xalabaa ilmii baruuf halkan guyyaa itti xaaru, kabeelaaf dheebuu sabbaru, ka itti obsu wayta daaru. Ilmii ikhlaasaan guutamte si haa badhaasu jabbaaruun, itti hojjatuu fi barsiisu Khaaliqni haa si gargaaru. Sin taasisiin Rabbiin kan koo kanamsi yaa jala taruu, diinii irraa garagale shayxaan waliin ka hiriiru. Nu haa baraaru Rabbiin homtuun dhibne yoomu, mee ammanuuf haa laalamu. Kana dhiisee baha keessa, dhagahi yaa obboleessa, waan xalabaa diinii kaasuuf yeroo bal'aa na feesisa. Soo dubbachuuf qalbii yaaddu dhiiseetiin baha keessa, dubbachuuf waan biraa yaade mee gara san sin ceesisa. Maaf fageessa homa silaa beekuu namuu, mee amanuu faalaalamu. Rakkoo gubbaa fi tajalaa, isii keessaa fi taalaa, hundaan beeytaa rabbalaala, dafii nurraa hiikii balaa. Rabbalaala yaa kan dhibnee wanni kamuu, mee amanuu faalaalamu. Rakkoo arrarkaanu qabu eenyu lakkaaheen dhaqqabu, qixaatamoo ulaan nu buuse waan harki kenna kasabuun. Rahmaan badii teenyaan malee akkanaa waa nun adabu, nutu cubbu dalagaa oolla yoo kamuu, mee amanuu faalaalamu. ظهر الفساد قرآنا nun jedhe gooftaan olaanaan, fil barri wal bahariittu nuti badii itti hojjannaan, gara maraa nu jallannaan, amrii rabbii gochuu dinnaan, maasiyaatti nu bobbaanaan, nuti haraam halaalfannaan. Wayita maraa diingadhiifne nu nafsiyyaa jala yaanaan, nu jallannaan dallansuunsaa ka argamu, mee ammanuu faalaalamu. Humnaan qabnu nu yaa rabbi kana caala mokkoramu, gahe waa'een keenya rahmaan, mee ammanuu faalaalamu. Gahe waa'een keenya rahmaan, mee ammanuu faalaalamu. Jiruuf jireenyi nu game akki jireenyaa dhabame, gabaan nutti qaaleffame wanni martuu ol fuudhame, garri irraa wallaalame ummanni beelaan rakkame. Birmadhume ogeessa koo yaa hakiimu, mee ammanuu faalaalamu. Taate qarshiin teenna duutu gabaa homaa siif hin fuutu, wayta deemtuun harki guutu garuu wayti wahiin bittu. Hin agartuu bakka buutu waa tokkorraa siif hin haftu, homarraayyuu siif hin ooltu tama seenteetiin hin baatu. Maal haa taatu jiruun tanaan jiraatamu, mee ammanuu faalaalamu. Haa toobannu marti kenna mee gara kaaliqa kenna, haa toobannu marti kenna mee gara raaziqa kenna, haa toobannu marti kenna gara araaramaa kenna, haa toobannu marti kenna gara rabbii guddaa kenna. Maaliif teenna kaaliqaan haa jennu namuu, mee ammanuu faalaalamu. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصر لنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، ويسر لنا جميع الأمور ولا تعسر علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caala mokkoramu gahe waa'een keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Humnaan qabnu nu yaa Rabbi kana caala mokkoramu gahe waa'een keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Gahe waa'een keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu. Gahe waa'een keenya Rahmaan mee amma nuuf alaalamu.